Abju Dugome. Waldaa amantoota humna du'aa ka'uu addunyaalessa. Waldaan kun sadarkaa amma irra geesse otoo hin taane haalawwan wal xaxaa fi rakkisaa hedduu keessa dabartee dhalootaaf furmata ta'aa jirti. Bu'uurri waldaa kanaa fulbaana bara 2005 magaalaa Finfinnee iddoo Tulluu Ejersaa jedhamee waamamutti yeroo jalqabaatiif mana kutaa tokkoo lafa kaaree 12 kan ta'u irratti qarshii 400 kireeffattee sirna waaqeffannaa eegalte. Waaqayyoo waan hundumaa keessatti nu gargaaree akka amma itti guddannee iddoo kana geenye kana miti. Yeroo sana haalli jiru haala baay'ee dhiibbaa wayii ture. Akkuma isin jalqaba ibsuuf yaaltan waldaa kana gaafa biyyarra dhufee gara magaalaa Finfinnee kana seenu waldoolee baay'eetu jira. Isaan keessaa waldaan nagayyee manaa bahe. Gaafa manaa bahu taappeellaa yookiis immoo laxafamee waldaa humna du'aa ka'uu jedhu argee gara waldaa humna du'aa ka'uu kana gaafa dhaquudhaa deemu iddoo isaas waan hin beekneef taappeellicha inni milikkita lallaalaa deemaa ture. Xiyyaa lallaalaan deemaa ture. Nan dhaqe gaafan xiyya sana hordofee dhaqu manni hin jira. Manni ijaaramee jira. Mana san keessa maaltu jira? Namoonni achi keessa waan hin jirreef manichi mana namaa ture. Gaafa naqee jiru harka fuunedha. Isa booda taappeellicha nan dubbise. Nan seenatee gaafa yaadu manichi mana namaa waan ta'eef baay'een sodaate. Isa booda bira darbee deemuus immoo hin dandeenye achi darbee nan dhaabadde. Ergan achi dhaabadde booda wangeelaawwii fayyisaa kan jedhamu wangeela isaanii qabatanii dhufan. Dhufanii isaanis akkuma koo achi dhaabatanii gibbii qusuqqusanii isa booda sinnutti gadi baatan. Gaafa sin achitti gadi nuti baatanii ani immoo isa duubarra seenee gara kutaa mana yookiis immoo waldaa kireeffatan sana keessa gaafa seennu baay'ee dhiphaa ture. Manittiin akka kana bal'aa kana miti baay'ee akkasittiin teessoon sadii jira. Akkasittiin teessoo tokko jira. Akkasittiin immoo tokko jira. Teessoo shantu achi keessa ture. Seennani manni ishii karaa gubbaa gaafa laalu qaa qaba. Amma gaafa ol seenee ilaalu qaama qaama waldaa dhufe moo maal dhufe jiru gaafa ta'u keessa kootti uumamu. Sodaa wayii isaa keessa seenu. Isarraan kan ka'e seenee taa'ee egaa waaqayyoo hundumaa tuumaatti dabarsee naan laatu. Kan jedhee taa'u sa'aatii sagantaan itti eegalu yommuu ga'u namoonni lamaan tokko sabbaa manaa fi dhama lafa dhufanii isaa wajjin sagantaa jalqabne guyyaa gaafa sanaa jechuudha. Guyyaa sana gaafa sagantaa jalqabnu jaalli lachamuu afaan abbaa manaa fi haadha manaadha. Afaan amaariffaa duwwaa beeku. Anadha. Kanarraa wangeelaawwan akkuma ifetti wangeela gaafa lallabu jalqabu inni immoo afaan oromiffaatti wangeela gaafa jalqabu isin immoo afaan amaariffaatti wangeela nuyikaa jalqabdan. Isa booda. Isin nama sadii taatanii teessanii dhaggeeffanta. Nuti yeroo sana nama sadii taatee wangeela dhaggeeffannaa.
Isin mo nama lawata tapi mo tajalin. Okay. Isara ang kanke, amo wangeli lala wame, ego undum tu lala wangeli lala wame karena nang kada kami tu mura mi boda wama basa kuntu nui kuma. Sera wanda buda tim, yang mo pernah na wai na jaibe, saya dan ta. Ite guyaga kada kawar, ter mate, el kasimo wanda kuro tu nora enak jete yane. Akam tadi itu sudah dis. Akat cila ni jebe itu sudah dis. Jelas anak bayi yang sudah dis. Aci gak ada di mana usin naso sih tan. Ia sarat uti. Ujin kemali, mali terjadi lagi uta. Akam itu ni jebe arti kebiasaan uti jadi tani. Alat ini gak ada itu tan. Isa boda. Biar te akam itu akan turuti. Akam itu biar kalau pun malah kau jadi canggih dengan kasih itu boda. Ujin ini segan takana. Irmana. Ujin ini wakai wakai apa najis tani sih negara kita. Isa boda ni sih siapa kata dia aku engkau jadi ni sini wajib wali galai debe atau yang mana yang rosa na akan debe rumah tu kan nak dia pura wakai oti. Okay. Ini sih mai dah boleh kata sana akan biar tu jadi wakai oti ni wan tu bukan sebab tu asalan dia mandul. Dah boleh dia tu fusa ni cakap. Isa boda wakai oti sana ni kesa boda asal bila aku galgal mana galik apa pura wakai na emu. Okay. Mau wakai oti sana office aja lekabe. Wag ayo itu kan akan sitting gegesa pun rutin jadu kan itu. Gak apa sahaja gak sitting rubah tu wag. Erga nanti rubah tu kalau gegesa ni wag ayo gak apa nanti rubah tu. Apur ni wag ayo bi apur gegesa kujiru kalau nak ni gak boleh erga tu. Ugu mau wag ayo tu asit tu jadu kan itu kan akan sitting rumah tu jadu kan itu. Aka adunya ti bekam ti wal datit afkan kenam. Aka lakup sawarra Eropa Julai afur kumala maafkur afur. Gazeta Ethiopian Headline jedhamuun kan raabsame yoo ta'u waldaan kun ballachaa adeemuudhaan gara namoota 17 ta'anitti guddachaa adeemuun lafa kan biraa qarshii 1200 kireeffachuudhaan iddoo biraatti darbuun waaqeffannaa itti fufte. Yeroo kana kwaariin yeroo jalqabaaf dhaabbatan baayinaan namoota 10 qofaa turan. Egaa akkuma beekamu abjuun nama tokkoon yoo abjootamellee nama hedduudhaan dhugoomuu akka danda'u waan itti amananiif hundeessaadhaaf abbaa mul'ataa waldaa humna du'aa ka'uu addunyaalessaa Pastor Waaqtolaa Caalaa namoota isaanii wajjin tajaajilan ofitti dabaluudhaan hojii isaanii itti fufan. Haaluma kanaan badhaasa Alamaayyoo gara hojjetaa wangeelaa godhanii muuduutti fiduudhaan hojii waldaa sana keessatti hojjetamuu itti fufan. Pastor Waaqtolaa Caalaa waldaa kana erga hundeessanii asitti waldaa kana qofa irratti tajaajiluu otoo hin taane baadiyaa garaa garaa fi magaalota garaa garaa keessatti bu'aa bayii garaa garaa keessa darbuudhaani roobaa fi aduu otoo hin jedhin hojii wangeela babal'isu irratti dammaqinaan hojjechaa turanii ammas itti jiru. Haaluma kanaan waldaa isaanii qofa irratti otoo hin taane biyya keessatti waldolee garaa garaa wajjiniin hojii wangeela babal'isuu irratti hirmaannaa olaanoodhaan waldoota kan biraallee dammaqsanii wajjin hojjetaa turan. Biyyoota keessaaf biyyoota alaatti iddoo garaa garaatti socho'uudhaan hojiin wangeelaa akka babal'atuu fi nuffii tokkoof dadhabbii tokko malee hojii isaanii amma har'aatti itti hojjetaa jiru. Yeroo tajaajila isaanii keessatti waldaa amma irraa tajaajilan waldaa humna du'aa ka'uu addunyaalessaa keessatti tajaajiloota garaa garaa kan kennan waaqayyo karaa isaanii dhukkubsattoota garaa garaa namoota rakkina garaa garaa qaban gargaaraa ture. Duudaan dhagaa turanii jaamonni argaa turanii namoonni dhibee akka kaansarii HIV balaa konkolaataatiin kan cabanii uumamaan kan naafatanii dhibeewwan garaa garaa keessa isaanii kan jiru furmaata argataa turanii har'allee waldaa kana keessatti waaqayyo hojii humnaa hojjetaatti jira. Erga Yesuus kan harkaa gate. Amiin jedhamee.
Hallelujah. Nagansi fatam. Thank you.
Abjuu dhugoome akkasumas lubbuuwwan kumaatamaan lakkaa'aman Yesus Kristosiin faayisaa lubbuu isaanii godhatanii waldaa kanatti dhufanii fudhataniiru. Jireenya! Yesus itti amanuun nagaadha! Iyyaati amiin jala jala waaqayyo! Yesus itti amanuun karaadha dhugaadha! Sinaa eebbisu gootaan kottaa! Kotta! Dabalaatti kottaa ammayyuu waaqayyo sinaa eebbisu eebbifamaa hin sodaatina kottaa! Yesus isin barbaada! Ameen! Haalleluuyaa! Sinaa eebbisu waaqayyo! Eebbifama kottaa ammayyuun sodaatina! Ameen! Nagaadha ta'u! Ameen! Nagaadha ta'u! Harras ibee garaa garaatiin kan rakkattan humna du'aa ka'uu Yesus Kristosiin ni hiikamtu. Yesus Kristos dhagaa galagalcha. Hojii waldaa kana keessatti babal'achaa adeemu irraa kan ka'e humni namaa waan barbaachisuuf Paaster Waaqtolaa Caalaa namoota maqaan isaanii harmaan gaditti tarreeffame kana muudanii gara hojii wangeelaatti bobbaasan. Waaqtolaa Abshaalee hojjetaa wangeelaatti, Caaltuu Mul'ataa hojjettuu wangeelaatti, Leensa Maammoo raajummaatti, Burtee Biraanuu raajummaatti, Joonii Dhaabaa hojjetaa wangeelaatti, Dirribaa Abarraa hojjetaa wangeelaatti muuduudhaan gara hojii waaqayyootti bobbaasan. Akkasumas gareen faarfattoota waldichaa garee shanitti qoodamuudhaan baay'inni isaanii 120 ol ta'uudhaan hojii waaqayyoo irratti bobba'anii jiru. Egaan waldaan kun bu'aa bahii hedduu dabarsuudhaan mana kiraayee qarshii 400 irraa hanga qarshii 25 kireeffattee hojii wangeelaa keessatti hojjetaa turuunsee ni yaadatama. Paaster Waaqtolaa Caalaa yeroo ijaarsa waldaa kiristaanaa kanatti ofii isaanii fi tajaajiltoota yeroo guutuu kennanii fi amantoota guutummaa wajjin muka muruudhaan maandisa ofii ta'anii ijaaraa. Akkuma kana kiraan kan kaffalamu kan ofii isaaniirraa kutanii kiraa waldaatti dabalanii kaffalaa har'a ga'amee har'a garuu waaqayyoo yeroo isaatti waan ofii dubbatee raawwachuurraa kan ka'e waldaan kun lafa ofii isheetii kan mataa isheetii argattee dirree bal'aatti baatee jirti. Karoorri waldaan kun qabdu ijaarsa galma waaqeffannaa bal'aa fi iddoo tajaajila garaagaraa hedduu karoorfattee waan jirtuuf namoonni hojii waaqayyootiif garaan keessan dammaqu fageenyarraas
enyarras walda kana wajin abachudan hoji waqayyotif abju hafe akadu gomsten amsa kenyas dabar facha waqayyosina ebisu yesus kristos domo eka era amen.